إن شاء الله نشيدان تورا ومدي جرتي ثروان إنسان فيرا سمان نقول ما شاء الله يروبرا Keenya Kiristaanaa jalqabee warra asitti wal ga'e hundumaa Egaa daawwattoota TV Hamiltan sagantaan gargaarsa Hamiltan TV akkuma itti fufetti jira namoota tokko as fideetii isinii dubbisuu jira bakka kanatti hawaasa islaamaa qofa osoo hin taane sagantaa kanarratti kan hirmaate hordoftoonni amantii kiristaanaallee asitti argamanii jiran asitti argamuu qofa osoo hin taane gumaacha miidiyaa Hamiltan kanaaf ta'u guddaa godhanii jiranii gara birrii 10,000 kannanii jiranii mee isaanii wajjin gaafiif deebii xiqqoo goona hordofaa mee duraan dursee maqaan keessan eenyu maqaan kiyya Kaffiyaaloo Lammaan jedhama egaa sagantaan tun gargaarsa TV Islaamaati TV Islaamaa jennu TV Hamiltan gara biyyaatti qooda guddaa qaba waa hedduu dalagu jira miidiyaan kun ati garuu bakka kanatti baay'inaan kan argamu ummata Islaamaati ati mee asitti maaltu akka argamtu si taasisa ummata muslimaa fi ummata kiristaanaa jechuun waliin jiraachaa waliin dhalannee waliin guddannee magaalaa kanarratti nuti amantaan wal qonnee osoo hin ta'in wal jaalannee waliin jiraachaa kan jirrudha. Kanaafu miidiyaan kun amantaan tokko gaafa ani ama fakkeenyaaf amantaa kiristaanaa hordofu amantaa kiristaanaa kana gaafa hordofu kiristaanaan ta'e jee hin dhalan warra kiyyaatu kiristaana ture saniifin kiristaana ta'e ummanni amantaa muslimaa hordofaniif musliman taajee ka dhalatee hin jiru warra isaaniirraa dhaalan waan ta'eef nuti waliin jirra obboleeyyan waliin guddan kanaafu akka godina kanaatitti aanaa gammachiis irraa eegalamuun isaatu baay'ee nu gammachiisa aanaa gammachiis jechuun iddirii yeroo ammaan tana muslima kiristaana jennee osoo waliin qoodin iddirii takka waliin qabna muslimis kiristaanis osoo addan baane kan wajjin jiraachaa jirrudha kanaafu miidiyaan amantaa muslimaa Hamiltan kun immoo amantaan kun akka ballatu akka guddatu akka gabbatu kan taasisu waan ta'eef anilleen miidiyaa kana jaalalaan irraa qaba fedhiin irraa qaba waan ta'eef akka guddatu akka ballatu waan hin barbaadu irratti hirmaadhe obboleeyyan kiyyaa wajjin obboleeyyan musliimaa wajjin kan asitti argame waaniin amantaa musliimaas akka amantaa kiristaanaatti waan hin jaaladhuuf jechaadha. Bakka garagaraatti amma dhagaa jiru jechuudha ummata Oromoo ka amantii islaamaa hordofuu ka amantii kiristaanaa hordofuu gargar qoodanii walitti buusuudhaanii fakkeenyaaf gochaalee akka ummanni gara lamaan qoodamee akka wal dhabaniif akka wal lolaniif gochi godhamu ni jira fakkeenyaaf masjiida gubuu beeta kiristaana gubuu mana amantaa hordoftoota kiristaanaa gubuu wanni akkasii ni jira ati waan kanarratti maal jetta kana godhu ummata kiristaanaati moo ummata islaamaati kana godhamu ka warra kana lamaanuu bakka hin buunetu waan kana godha mee waan kana keessan tokkummaa ummataa kana addaan balleessuudhaaf aamni socho'u jiramoo maal ani amma kanin jechuu barbaadu amantaa kiristaanaa tahee kan masjida gubu ni jiraata jees hin amanu amantaa muslimaa kan qabu dhugumaan yoo amantaa qabaate amantaa mana amantaa kiristaanaadha nin gubaa jee ka yaadu ni jiraata jee hin yaadu kana jechuun maal jechuudha wayyaaneen har'a aangoorraa ari'amee dhabame maallaqa ammaan dura ummata Itoophiyaarra wali sassaabanii zarafanii ol kaansan wali qabaniiti yeroo ammaan tana maallaqa facaasaa waan kana hojjetaa jiran jee hin yaada akka mataa kootiitti malee namni amantaa musliimaa hordofu dhaqee beeta kiristaana guba jee hin amanu akka mataa kootiitti namni amantaa musliimaa immoo namni amantaa kiristaanaa immoo hordofu dhaqeetti masjida guba jee ani akka mataa kootiitti hin furadhu maaliif yoo kanaan jette bakka bu'u miti jechuudha nuti amantaa musliimaas amantaa kiristaanaas abbootii keenyarra akaakilee abaabilee keenyarra
kadabraa dhufe wal jaalatee wal hammatee ayyaana waliin kabajaa kan jiraatu ta'uusaa malee ummata kiristaanaas ummata musliimaas bakka bu'aa jee hin amanu akka mataa kootiitti. Kaleessallee uummanni kiristaanaa uummata islaamaa wajjin waliin jireenya gaarii jaalalaa qaba. Har'allee bakka birootti waan ta'amarurraa isin uummanni kiristaanaa islaama wajjin haala gaariin tokkummaadhaan jaalala akka waliin jiraatu fakkeenya agarsiiftanii hedduu isin galateeffadha. Bakka anilleen har'a asitti argame akkanatti miidiyaa kanaan carraa harkadhee akkana dubbatu kootiif baay'een itti gammadu. Garuu akka aanaa gammachiisitti amantaa musliimaa amantaa kiristaanaa jidduutti wanti takkallee akka hin jirre akka aanaa gammachiisitti bakka bu'ee himuun barbaada. Kanaafuu amantaa musliimaa amantaa kiristaanaa wal danda'ee kaabbootii keenyaa miti nulleen ilmaan keenyaaf kan dhaalchisu tahee natti mul'ata jeen amanaa. Kanaafuu asitti argamee yaada kana ummata aanaa gammachiisiif osoo hin ta'in ummata Itoophiyaa ummata Oromiyaa guutuuf wanta kana asitti dhalaa'ee dubbatu kiyyaaf himuu kiyyaaf carraan harkadheef galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Kanaafuu kana boodallee shiraxaxxuun kabiraadhaa ka amantaa jidduu deddeemtu nuti yoo dhugumaan amantaa keenya kan qabnu ifirraa dhorkinaan wanti takkallee nu jidduu seenuu hin danda'u jeen amanaati. Tokkummaaf jaalalaan uummanni kiristaanaatiif islaama wajjin gara fuulduraa dhaamsa jettu. Uummanni kiristaanaa uummatni musliimaa kana boodallee jaalalli amma dura warra keenyarraa fudhanne san jaalala kana akka itti fufsiifnu agaraan jechuu barbaadaan. Hedduu si galateeffadha. Isinillee Maashaallah. Maqaan kiyya Sheekh Jamaal Musaa Jiloo naan jedhani. Maqaan aanaa kana anaa gammachiisi. Ani hojii mana murtii shari'aa qaadummaan aanaa kanarraa waggaa lamaan hojjedhe. Masjida guddaa tokkollee sababa taanee ijaarree jirra. Hawaasni aanaa kana bikiraadha yoo hin jedhin kijibu. Maaliif diin kana haalaan jaalata. Amma qarshii miliyoonaa ol kan silaan buufame jennu kana nama araddatti kuma dhibba kuma 80 guduufee taa'u jiru jira kan baduran dubbatamin sangootaa fi hagaalawwan dhadhaabbatu kana malee dubarran kun gara kan ta'an warqiin hin haftu birraa baasu ta'an. Kanaafuu bu'aa Hamiltan bu'aa miidiyaa TV Hamiltan kana uummanni keenya akka jeetiin amana alhamdulillahi rabbil alamin. Maaliif faayidaa namni waa lama qaba. Takka cinqamullee rakkatullee faayidaa waan takkaa hoggaa baree dabarsee faayidaa san akka irraa muramne itti fufaa jechuudha. Kan lammaffaa irraa alhamdulillah hawaasni keenya bilisummaa qaba, hawaasni keenya diinagdee harkaa qaba, hawaasni keenya baay'ina qaba, hawaasni keenya ulamaa dhagahaa, hawaasni keenya amma ciroo boru yoo rabbii keenyaan taate hirnarra geggeeffama. Nuti warri magaalaa godinaa keessa jirru eessa jirraa kaanaan gammachiis nu dura keessummeessee eebba Hamiltan gaggeesse. Kaanaan xulloo magaalaan irraa gaggeesse. Wal gaafatu jiran amma. Wal gaafatu jiran. Ganaa waan ajaa'iba arguu teenya inshallah ta'ala. Kanaafuu gammachuu har'aa rabbiin kafiin taphatu rabbiin waa godhu du'aa'ii har'aa asitti ustaad Gaaliin kadhate sana taqeebalamtu rabbiin waa godhu. Sagantaalee bakka birootti qophaa'anii sagantaan akkana maqaa inuman jirtu. Garuu kana wanni adda isa godhu asii baay'inaan sagantaa biroollee hin geenye garuu kaka'umsa guddaa. Wanni adda isii godhu dubartootaa fi qotee bulaa fi magaalaan hiriiraan kuma 50 akkana hirmaatanii arjoomuun isaanii waan hedduu fakkeenya namaa ta'u. Egaa isinmee dhumarratti akka walii galaatti miidiyaa kana itti fufsiisuudhaa fi hawaasa islaamarraa maaltu eegama? Abbaan anarraa kaasee miidiyaa kana akka wanni takka maateriyaalli isaaf barbaachisu kaameeraa dabalatee hojjettoota ramaduu dabalatee istuudiyoo ijaaruu dabalatee waan isaaf barbaachisu gaggeessuuf mana kiyya caalaa akkaan itti yaadu na taasisee jira jecha alhamdulillah. Hedduu isin galateeffanna. Barakallahu fiik. Inshallah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota TV Hamiltan bakka jirtan marattuu nageenya rabbi isin haa ga'u jennaan ammas irra deebineeti. Sagantaan gargaarsa TV Hamiltanii fi Aanaa Gammachiis magaalaa Qunnee keessa qophaa'e eegaleetiin haala owwaadhaan yeroo ammaa kana gumaacha godhu jira hawaasni islaamaa naannoo kana. Egaa amma namni ani isin affeeruu deemu kuni jechuudha istiidiyoo Harargee irraa Director Keenya motora ta'eetiin sagantaalee hedduu dalaguudhaan TV Hamiltan irratti akka naannoo Harargeetitti bahattis lixattis sagantaa hedduu qopheessuudhaan TV Hamiltanii fi qopheessanii akka dhiyaatuuf godhaa jiran irraa Sheekh Jamaal Hajiiti namni hedduun ni beektan jedhee yaada. Asii akkasitti waan jiru waan tokko nuuf himan jechuudha. Guyyaa irraa eegallaa sagantaa asii qophaa'e irraa jechuudha. Mee sagantaa har'aa maal fakkaata? Sagantaa kana immoo eenyu qopheesse? Bismillahirrahmanirrahim. Duraan dursee assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaan hawaasa irratti salaamadde booda sagantaan guyyaa har'aa magaalaanis aanaanis maqaarra sochiidhaarra guddoodha. Gaafa asitti qopheessinu wanni irraa kaanee qopheessine daawwiidhaaf Harargee lixaa osoo daawwannu nuti Qunneef jennee manaan baanne waan ajaa'ibsitti ta'u keessa baddee isaan dhagee malee takkaa magaalaa Qunnee hin dhageenye. Qunnee osoo deemu awwa magaalaa xiqqoo takkaa jira. Qunnee akkatti gurruu naan jedhan aboo lakkii warra baddeessaatti bilbilee nuti baddeessa bullaa hin jedhan aboo qorraallee ni jira qorraa siidhaan laalini ededunuma bullaa jedhan aboo ni bakka dheenu naan jedhe osoo maan didu dhufne yeroo dhufne magaalaa xiqqoo takka hamileen isaanii waan biraati haasaa waan biraati wanti keessaa raajii natti namoota ama waggaa meeqa booda awwaalamee jiraan keessaa baafame kan haasaan sana gun argee katana rabbuma waan rabbiin kaayinuma jirtii jee amma akkuma nuti harkaa jirru jechuudha sagantaa kana daran deddeebi'uu bakka nuti ka qophaa'u jira ammoo sagantaa bakka nuti qophaa'u irraa wanni adda baay'ina ummataatiin xiqqaadha jennee fudhachuu dandeenya garuu ummata kana yaarraa harkuu jiru waan addaati dhagee ummata kanarraa maal hubata sanarra dhaabbannee waan kana gartee goone goone duuba har'ammoo araddoonni dorgommiidhaan jira araddoonni har'aa gaala kanna kun sanga kanna kun akkuma haasee jechuudha keessatti zoonii kana hunda deemee kun ogaa takbiirtaan isaanii kana nama callisiifti. Waan biraa waan nama gammachiisu keessa intervii duraa keessa ka dabarsine jechuudha. Hawaasa islaamaa hordoftoonni amantii kiristaanaa asitti argamanii gumaacha miidiyaa kanaaf kan godhantu jira. Maal jettu? Wallahi wanni kun egaa akkuma maqaan isaanuu Hamiltan jee hamilee uummataa ta'etti hamilee uummata hundaatiin ganda kana tokkummaa isaaniitii fi tola rabbiin ganda kanaan fadhu rabbiin nama agarsiisa. Tabiraatiif jirammas amma sa'aan jirru kuni sa'a 9 asriidhaaf yaana mucaan tokko yaana magaalaa bakka biraa sa'a 6tti akkasi yeroo ammaa kanaa akkuma haasawaa keessa jettee gumaachi garaagaraa godhamaa jira yeroo ammaa gaalli dhufeetiin fuuldura waltajjiitti argama akkasi waan dubbatu sana waatee nuti gaa waan gammachuu waan harkan ammas asirratti aanaan biraa bakka toon biraa kutti goonu akka isaanillee gorsan osoo namni jiruuti sa'a 6 nama biraa yaan amma sa'a 9 namni kun yaa'uu dhabu ani wanni hedduu na gammachiise kana miidiyaan kun hawaasuma kana qaba miidiyaan duraanii iyya isaan see iyya taamaadhaan see abbaani qabaan naa galemma ajaa'iba mee akka manaajera yookiin daariktera akka Harargeetitti iddoo Harargeetitti akka hanqinnaatitti wanni jiru hanqina jiruuf hawaasni islaamaa akka isin bira dhaabbateetiin waan guutamuu qabu waan dubbattan asumaan yaada wallahi gaa miidiyaa kana eega qeeballe booda eega fuune ta'anii komachuu irra inneeti malee namoota akkamtu jira namoota gartee maarraa rakkattan maarraa nama kadhattan nuun ijoolleen ni jira rabbii jiitii arran waliin godhi namaan jennee nama kadhachaa nama gaafachaa nama ganda kana hunda mul'ifne ammoo inni jechuu barbaadu miidiyaan kun kaameeraa gahee qabu kaameeraa lama nama qaanfachiisa Harargee baata dhiyaa Harargee lixaaf baha takka naannoo Hararii dirree dhawaa Hamiltan waan bahatan hawaashii gadi
kaameraa lama amma guyyaa irraa bakka 5 jaha yaamamne bakka iddoo 5 jaha kana yaamamne awwal achi jirrennan silaa kaameraan giyaa jiraate sanii bisne ergina daleedu waan ni qabna mas irrina qabna fakkeenyaaf hojjettoonni keenya kanutti maxxananii nu dalagan keessa tokko halumma kaameraa duuba nu dhaabbatu obboleysa keenya Baharii Aliyyiti kun ammas akkasumatti Jaafar Amini editera keenya kagaddiyo tanallee leenjii viidiyoo guddoo dhaqee nu fudhatee dhufe gama biraatiin rakkoon nuti qabnu kaameraan dhufee konkolaachisaadhaan dhufee baay'ateedhaan dhufee namni keenya irra guddaa maaliif achi hin dhufne maaliif as hin dhufne jee bilbiluudhaan dura wanni irraa waan kan dhuflee daleeyne inshaallah yoo bifa kanaan bifa akka amma deemuu kanaan ganaallee ka deemamu ta'e inshaallah warri TV'n keenya hiyyummaa irraa ni ba'a biyya hundaas wal qixxeessine jechuudha yaada. Dhugaadha uummanni islaamaa keenya keessatti ummanni Oromoo hanqina miidiyaa qabna ture hanqina qabaachuu saniini waa hedduu qabaachuu dandeenya. Guyyaa miidiyaa afaan keenyaan dubbatu ka diina keenya nu barsiisu kana yeroo argannetti biraa akka dhaabbachuu qabnu dhaamsa keessatti qabdi. Kanaafuu ummanni islaamaa naannoo kana qofa osoo taane sagantaan akkanaa bakka hundatti qophaa'ee akka miidiyaa tokkootitti ulaagaa isaa guuttatee fuulduratti akka deemuu fi waa hedduu hafee jira kun haa guutamu waan jettu ergaa dabarsuuf jirtu. Akkanuma kanaan dabarsuudha jira hawaasni keenya TV kana qaadhimatan hawaasni keenya wali magaalaan tun qaadhimatte bakka beekee bilbiluu dandeessi akka bakka hunda kana gahuu dandeenyu hawaasni keenya nu bira dhaabbatanii ammas kaayyoo nuti raadiyootti illee jijjiiruu keessaa qabna raadiyootti illee deebifne akka baadiyyaa hundatu bakka hundatu amma namoonni kun arraasif beekuun waan si ajaa'ibsu keessa baay'inni isaanii dhibbarraa harki 80 TV manaan qabu feesbuukumarra ilaalanii gurguruu dhageeni waan keenya jedhanii dhufan saniif raadiyoon illee akka isaan birallee geessinu hamilee kanaan qaba hawaasni keenya immoo rafuun qabanii diinni isaanii rafutti hin jiru miidiyaan nu malu kan lakkoofsa keenya wajji wal simatu ammallee harkanne maaliif jennaan odoo kaameraa 20 fi 30 harkanne waraabe miidiyaan tokko sagantaa kana guyyaa tokko filamatti dabarsuu sanirraa miidiyaan heddumaata amma akka Afrika TV 123 qabdutti Hamilta 123 illee ta quraana qofa dabarsituu hamilee qaba akka kaayyoo biyyaatti jettanii fi hamilee sanirratti wanneen dabaluu barbaadu akka hojjettoota Hamiltan akka nuti amma warra Finfinnee irraa dhufeanii akkasii warra asiiti nuti rakkoo hojjettoota Hamiltan TV'ti akka hojjettoota TV Hamiltan taanee kan nuti hedduu itti gammannu isin hamilee guddaa akka qabdanii sagantaa garaagaraa dalaguudhaan baasii Hamiltaniin baasneen baasuu dandeenyeen deemtanii waan guddaa dalagatanii miidiyaa kana qabdanii sagantaa baay'isanii haala kanaan miidiyaa kana uummata biratti walleessuu jirtanii hawaasni illee ka'u jira ammallee haala kana akka itti fuftan akka hojjetaa tokkotti akkasii inshallah ani wanni sagantaan tiyya isin boonsituuf hawaasa kanaaniif duuba qaba isaaniin na boonse ammallee rabbi isaan haa boonsuun jaa isinilleen yeroo sun nuti sagantaa daleene sa'a uummanni arargeedhaa galgala ta'utti na gaafattanii sa'a kana jettanii sa'a sanaan rakaa'uudhaan baay'eedhaan gammadee hawaasni sirnaa gammadee anis hawaasa irraa gammadee rabbiin nurraa gammaduun isiniin jira. Waliinuu sagantaa guyyaa har'aa kanarratti waan argineef baga waliinuu gammadee baga waliinuu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irra deebi'uudhaani daawwattoota TV Hamiltan sagantaa gargaarsa TV Hamiltan kan Aanaa Gammachiis magaalaa Qunnee keessatti qophaa'ee irratti argamna. Egaa sagantaan haala ajaa'ibaatiin oowwee yeroo ammaa kana gara xumuraatti deemu jirra. Sagantaa kana irratti waan guddatu argamee jira. Amma kaniin isin affeeru daayirektera waliigalaa kan akka Harargeetittis akka Finfinneetittis kan ta'e ka waliigalaati jechuudha. Obboleysa Keenya Dr. Muhammad Salih isin affeera jechuudha. Mee waan miidiyaa Hamiltan kanarraa waan nu dubbatu qaba. Duraan dursee sagantaa guyyaa har'aa kanarratti maal hubatta maaltu si dhaga'ama waan si gammachiise daawwattoota
Bismillahirrahmanirrahim. Wanti nama gammachiisu uummata keenya akkanatti gaaddisa hamilee uummata keenya kana jalatti wal arguudhaa waliin jiru gammachuu guddaadha kuni. Uummanni keenya edaa duraanuu gaaddisa isa walitti qabu dhabeeti faffaca'ee adda ba'ee yaadaan qaamaan biyya ta'ee jiraate malee osoo wanti walitti isa qabu jiraate uummanni keenya waan tokko jalatti wal gahuudhaaf wanti isa dhaabeen jiru. Ammoo uummanni keenya edaa akkana bareedaa yeroo wal gahe yeroo kalimaa tokkoon jecha tokkoon bakka tokkotti akkana wal gahee waan tokko nu rakkisa jedhee itti bahee gadi bahee biyyatti dubartiif dhiiraani daa'imaaf manguddoodhaan akka jiruuni mustawaa yookaan immoo sadarkaa qabu hundaan bakka tokkotti yeroo wal gahu akkana bareedaa daa'ii durumaa'u tokkummaatu iyyuu akkana adda ta'uutu nu bareechuu dhabee amma eega tokko taanii akkana bareednaadha jechuutu namatti dhagahame baay'ee nama gammachiisaa gammachuu guddaadha sagantaa bakka birootitti baay'ina namaatiif daransa kanaa ol ta'e sagantaa bakka birootitti qophaa'u ni jira san irratti argamtee argiteellee ni jira jechuudha mee sagantaa qophaa'e amma baay'ina sagantaa bakka birootitti qophaa'u irraallee baay'inaan gadaanaadha garuu wanni asitti argaa jirru hamilee guddaa takka jira maal hubatte gochi asitti godhamu akkuma amma jedhee uummanni keenya waan tokko itti amanee hojjechuutu murteessaadha malee heddummina qofa osoo hin ta'in waan tokko itti murteessee waan faayidaa qabu tokkoon hojjedha waan bu'a qabeessa tokkoon hojjedha waan seena qabeessa biyya koo waamsisu amantaa koo waamsisu nama koo saba koo waamsisuun hojjedha jechuu itti amanuutu murteessaadha. Uummanni kun yeroo akkanatti ilaalan xiqqaa fakkaatan malee mataan sammuun isaanii xiqqaa miti hamileen isaanii xiqqaa miti ammoo akkanumatti ilaaluutti immoo xiqqaa miti kun uummanni kun yoo xiqqaate nama 7,800 hanga nama 10,000 ta'u jedhamee yaadama. Uummanni kun ganamaa kaasee hanga sa'a 9 sa'a 10tti hin teenya Hamiltaniin ijaarru malee asiin kaanu jechuun kun hamilee jaraatu murteessaadha. Quwwaa jabeenya humna mataa isaanii keessaa gadi burqetu uummata kana teessisaa jira. Mootummaan tokko gidirqamaan teessisuun maletti namni tokko ajaja tokkoon teessisuun maletti anumatu kanaaf abbaadha jedhee ofiisaatiif amansiisee taa'uun kun waan guddaadha. Uummata keenya biratti waan in arganna jennees abdii qabnu ammoo naannoo biraattis kan kana caalu arganna. Kanas uummanni qajeelfama godhateedha akka uummata sanaa jedhee ittiin deema jechuun waan yaadne jirru. Hawaasni muslimaa bakka jirutti bahaaf lixaaf kaabaaf kibbatti miidiyaan kun kooti jedhee gattamane waa ofii abbaa jiraachifata. Namni waan kana jiraachisaa ture waan kana asiin gahee namuma lakkaa'amu namuma abalu jedhamee qulletti qabamu tokko amma garuu uummanni keenya eega waan kana argee nu barbaachisaa isaa itti amanee eega nu barbaachisaa itti amanee arganneerra nu fayyadattee gaamane uummanni kun ofii isaatii jiraachifachuu qabaa jechuun waan nama saalfachiisu miti. Maaliif hadha miidiyaan kun eega tamsaasa jalqabne rajaba 15ti kan nuti jalqabne tamsaasaa jechuun rajaba 15 jalqabne hanga yoowwanaa deemne amma kun jumaada 17 keessa jirra. Jumaada 17 rajaba baatii 11 deemee jira jechuudha miidiyaan kun baatii 11 eega deemee baatii 11 kana keessatti wanti nu mudate waa hedduutu jira. Tokkoffaa utuu humna gahaa qabaanne uummata keenyaaf waan gurguddaa waan gaarii kana caalu dabarsina. Ba'aaf lixaaf kaabaaf kibba keessattuu akka kana damee qabaanne qaccee waan achii waa sagalee olluu ta'u osoo qabaanne uummanni keenya waan duraan waggaa 100 meeqa jaarraa meeqa hawwaa ture waan duraan kadhataa ture karaadhuma miidiyaa kanaatiin argata jechuun waan mudannoon arganneedha jechuun. Fakkeenyaaf yeroo dheengadda masjiidni mootaatti gubatee jedhu uummanni keenya bakka jiru sagalee dhageessifannaa waan kana hin balfinaa jedhee yeroo gadi bahu Hamiltan TV'n waan dandeettii isaatii oliitii ol hojjetee isa dadhabe moobaayilaan waraabaa isa kaan kaameraan waraabaa isa kaan nama ergee liqeeffatee ergifatee waraabaa hiraadhaan waraabaa sagantaa sana bakka hunda Itoophiyaa guutuu keessaa Amaarri osoo nafin Oromoon osoo nafin kaabni kibbi Itoophiyaa guutuun osoo nafin Islaamni sagalee isaaniidhaa dhageessifatanii Hamiltan TV irratti ilaalamaa ture. Kun maal kenna jennaani edaan uummanni keenya waan sagalee isaaf ta'uu dhabee rakkataa ture malee Islaamni edaan duraanuu rakkoo keenya watti kaamsee jiru kaamamnee wanti nuti ta'aa turreef sagalee keenya waan gadi baasu dhabnee jechuun sanarratti kan nutti dhaga'ame. Komentiin uummanni keenya inboksii keessatti nuu kaahaa jiruti Hamiltan TV'n sagalee keenya kana nutu gadi jaarrata nutu dhaabbata jedhanii waan itti amananii jiraniifi godina hunda keessatti aanaa hunda keessatti ganda hunda keessatti masjida hunda keessatti waan kanaan dhaabbannee gadhaabnaa jennee yaadna.
akka fakkeenyaatti Harargeen bahaaf lixaa sagantaa isaanii torbaniin yoo xiqqaatee jedhe sagantaa sa'aa 7-8 waraabanii ol ergaa jiran. Rabbiin isarraa jaallatu obboleessi keenya Badri Ahlul Khayriin Kanaadaa irraa kameeraa 2 bitee Harargee haa tajaajilu sheekolii Harargee olluufa baasu sagantaa Harargee keessaa olluu kenna waraabamu hunda miidiyaa addunyaatti olluufa baasu jedhee inni waan kana nuu kennee jennaan dhaabbata Hamiltan damee Goonee wadaa irratti gabanne jarree wadaa kun Sheekh Jamaal Haji Rabbi isarraa jaallatu Harargee ba'aaf lixasii keessa deeme bakka dhokataa bakka mul'ataa hunda keessa deeme sagalee Harargee akkasitti ol baasutti jira jechuudha. Uummanni kuni waan kana hamilee ta'uu fi qaba. Waan kanaaf uummanni kuni wanni kun ana laallata waan silaa ana itti gaafatama kiyyaatu namni ittiin naa dhaabbataa jira jedhee waan kanatti owwaachuu waan kana jala deemeedha. Qaawwa hirrina qabu nu kana guutuun fakkeenyaaf Hamiltan TV'n konkolaataa ittiin biyya keessa deemu barbaada. Kameeraa yoo xiqqaate kameeraa 50-60 hanga kameeraa 100 barbaada. Bal'aadha. Uummanni keenya bal'ina qaba. Uummanni keenya uummanni Itoophiyaa Oromoo miliyoona 60 jedha. Hamiltan TV qofa nu ga'a jechuun waan hin kajeelamne. TV'n isa heddummachuu qaba. TV'n tokko yoo xiqqaate damee isaadha bakka 100 olii qabaachuu qaba. Hojii gaarii hojjechuudhaaf sagalee uummataa ta'uudhaaf waan uummanni barbaadu bakkaan gahuudhaaf jechuudha. Hirrina qabnu kana eenyutu nuu guuta uummata keenyatu nuu guuta. Uummata daawwattoota TV Hamiltan kanatu nuu guuta. Namoonni TV kana kooti jedhanii itti amanan waan kanaan abbummaadhaan qabatanii yoo ittiin deeman nuti asiin geenyeerra uummanni keenya itti siqee itti dhufee rakkoo isaa hubate maal rakkattu nuun jedhee maaltu isinii maali isinii guunnu maal qaawwa maali isinii duuchinu jedhee namni keenya waan kanaan dhaabbachuun waan kana dirqama ofii sammuu ofii mataa ofii of amansiisee dirqama ofiin jedhee ittiin deemuun barbaachisaadha jechuudha. Hirmaannaan nuti uummata keenya biratti hirmaachuudhaaf barbaannu uummata keenya wajjiniin dhaabbachuu kan nuti barbaannu osoo dandeenye ofii keenya iddoo hundatti argamne sagantaa hunda waraabne sagantaa hunda addunyaa qaqqabsiifnee fi uummata keenya bakkee baafnee eega jedhu jenne nuti tola ture garuu akkuma nama dubbadhee hirrina jiru wajjiniin akkamitti dandeenya hin dandeenyu hojjetaa gahaa hin qabnu biiroo gahaa hin qabnu meeshaa gahaa hin qabnu kameeraa gahaa hin qabnu konkolaataa ittiin sochoonu hin qabnu waa tokko wanti nu ittiin sochoonu hin jiru sochoo inni maallaqa barbaachisa miidiyaa jechuun maallaqa walitti qabdee ibiddatti naqxee gubuu jechuun gubuun silaa waan kasaaraadha miidiyaan kasaaraa miti miidiyaan waan dhala boodaatiif darbu waan dhala boodaatiif kaayyoo dhala boodaa agarsiisu deemsa qajeelaa kan kallattii kan nama qabachiisudha isa kallattii nama qabachiisu kana birrii walitti funaantee ibiddatti qabsiiftee kallattii nama agarsiisu jechuudha namaaf dungoo ifaa ta'ee jechuudha ifaa ta'ee maabiraatii ta'ee ittiin namni ampoolii godhatee hayaata isaa duniyaa keessaa gara hayaata isaa akhiraatti haala gammaduun kan inni darbu kan godhu miidiyaadha waan ta'eef wanni kun ammoo maallaqa barbaachisa uummanni keenya wanti jedhu nu hubachuu barbaachisu sagantaa hedduu irratti nu affeerani akka Hamiltanitti bakka hedduu sheekolii hedduu meeqaan meeqa kan nama darasaa meeqa qaraa'isu kan sheekolii meeqa kutubaa meeqa akka gaariitti kan godhu meeqaan meeqa jira daa'ii gurguddaa meeqatu jira godinaaleen nuti qabnu kun godinaa bal'aadha uummanni nuti qabnu kun uummata bal'aadha qaawwa jiru kana guutuu duuchuudhaa fi rakkoo qabna rakkoo keenya nuu beekaa malee isin biraa hafuuf miti isinirraa taatiyaa'uuf miti balfuuf miti wanni kun nu laallatu jechuuf miti nu laallata garuu fattaqullaha mastata'atum ammuma danda'an rabbiin sodaadhaa jechuudha waan taateef kanaaf dhiifama gaafataa hawaasa keenya fuulduratti immoo kaayyoon keenya istiraatiijiin keenya uummata kanaa miti afaan gara biraatiin banuu barbaanna afaan sidaamaatiin banuu barbaanna afaan kafayiin banuu barbaanna afaan sumaaleetiin banuu barbaanna afaan tigireetiin banuu barbaanna afaan affaariin banuu barbaanna Hamiltaniin raadiyoo gochuu barbaanna TV qofa osoo hin ta'in baadiyyaa guutuu akka inni nuu qaqqabu barbaanna sagantaa kana guutuu waan TV irraan darbu gara biraatiin illee uummata akka inni qabu barbaanna istiraatiijiin keenyaaf gochi nuti amma godhaa jiru walirraa fagoodha as jirraa nu laalaa jechuudha malee waa hojjetaa jirra jechuu miti amma akkinu egaa daawwattoota keenya amma sagantaan teenya akka itti fuftetti jirti egaa sagantaa asitti qophaa'ee milkaa'inaan eegalee akka xumuramuu fi obboleeyyan keenya ganamarraa hanga sa'a kanaa dhaabbataniitiin naamusa eegsisuudhaan nageenya sagantaa kanaa haala gaariin eeganiitiin hangammaa bakka sagantaa kanatti argamanii isaanis ta'ee namoonni hedduun kaduubaan jiran jechuudha mee nama tokko akka bakka bu'aatitti kan isin affeeru ta'a maqaa isaanii irraa eegalee mee
maqaan keessan eenyu haa jiru? Maqaan kiyya Saajin Olaanaa Tasfaayee Abdiisaan jedhama. Abbaa qorannee yakka murtii akka kannisiisa abbaa Aanaa Gammachiis. Sababni nuti irraa asitti argamne miseensa guutuu akkuma walii galattuu poolisii irraa kaasee hanga caasaa nageenyaa minishaatti nuti bakka kanatti kan argamneef dhimma eegumsa eebba TV Hamiltan kanaa wal qabate eebbi kunis hawaasni keenya bakka kanatti bakka gammachuu isaatii waa hunda ibsachuu waan danda'u nutis immoo isaan cinaa dhaabbanne nageenya isaanii nagaan bahanii akka isaan nagaa galan hunda'u eegumsa akka goonuuf bakka kanatti kan argamne nuti eegumsa kana guyyaa kaleessaarraa kaasnee haasa'ollee bullee hangaarraa bakkuma kana akka jiru kunis sababiin isaa hawaasni keenya nagaan bahee akka galuuf gammachuu isaallee akka ibsatuuf waan ta'eef miseensa hunda waliin asitti bakka kanatti argamneeti nageenya uummata kanaa akka eegnuuf bakka kanatti kan argamne nuti guyyaa har'a kaleessarraa kaasne. Akka nageenya eegsisaa tokkootitti sagantaa guyyaa har'aa asitti godhameerra ni maaltu isin gammachiisa? Dhugaa dubbachuu yoo ta'e sagantaan kun har'a sila ni gabaabbate malee osoo dheerate baay'ee natti tola akka jettu maaliif yoo jette nama hunda kana bakka kanatti ilaalte yoo jumaan ilaalte baay'ee sitti tola maaliif hawaasni kun waa hedduu barbaada nagaa mana isaatii bahee nagaa gara mana isaatti akka deemus barbaada waan ta'eef anaan akka kiyyatti miseensa keenya waliin baay'ee natti gammadee jira bakka kanatti. Dhugaa dubbachuu yoo ta'e hawaasni naannoo kanaa ummata jaalala guddaa warra qabu kiristaanaa musliima bakka ammaas keessa namni jiru ummata musliima qofaadha ummata kiristaanaa hunda gumaacha walii godhaa jira jaalalaan jira bakka biraa yoo ilaalte faallaa kanaa jira asitti immoo waa hedduu waan jaalala bakka amma asitti kennaalee namoonni kennuudhaaf waa hedduu tattaaffii gochaa jiran illee ni jiran kanaaf gargaarsa nuti tokko amantaadhaanis waa hundaanu yaadaanu jaalalaan illee tokkummaan keenya tokko jedhanii hedduun isaanii akka biyyoota biraa miti warri asii kun wal keessa jira jaalalli isaan qaban jaalala guddaa keessumaayyuu biyyoota biraaf yookaan immoo magaalota biraaf illee fakkeenya ta'uu kan danda'udha magaalli kun warrummaa aanaa gammachiis uummanni isaan lamaan haalaan jaalala guddaa jira wal jaalachaa jiranii wal kabajan akka maleetti waan wal jaalataniif hawaasni illee bakka biraa jiru illee aanaa kanarraa yookaan magaalaa kanarraa uummata amantaa kiristaanaa fi musliimaa kanarraa fudhatee akkaatuma kana nageenya isaaniillee akka eeggatanii jedhanii dhugaa dubbachuu yoo ta'e haalaan nutti tolee jira gama keenyaallee galatoomaa isinillee nutillee baay'ee isin galateeffannaa baay'ee nutti tolee jira wanni qophiin kuni nutillee waa hundaanis nageenyaanis waa hundaan isin cinaa jirra homaa shakkina. Egaa daawwattoota keenyaa kabajamoo hojjettoota TV Hamiltan kan akka naannoo Harargeetti jiranii tokko isinii affeeraa guyyaa irraa waan itti dhagahame akka hojjetaa Hamiltan TV tokkootitti mee obboleessa keenya Jaafar Amin waan dubbatu qabaa mee dhaggeeffadhaa. Daawwattoonni TV Hamiltan kanneen akkanatti deemnee biyyoolessa waa waraabnee qindeessinee fi biraan hojii kana hundaa'u inshaallah fuula durallee kana caaluun isin kenna qaama dura daawwattanii laayinii dhaamsa fudhattan jennee qabna. Akkasuma har'a bootaa nuti jiru karaa Harargee lixaa kana keessa magaalaa Qunnee Aanaa Gammachiis jedhanii keessatti eebbisa dhiyootan beeksisaa turre har'a kun muhaadaraa isin dhaqqabsee jirti. Isaan irratti argamnee har'a ulamaa gurguddoo mushida garaagaraa daa'ii garaagaraa ta'uudhaan Hamiltaniif eebbisnee miilaan gaddaa waan isin barbaachisu godhuudhaaf jechuu qabsoofne har'a kun magaalaa Qunnee muhaadaraadhaan argamnee jirra. Akkasuma anilleen hojjetaa TV Hamiltan kaameraamaanii fi editingii qindeessaa jechuudha. Istiidiyoo keessatti kana dalagaan daawwattoota keenya kabajamoo sagantaa guyyaa har'aa aanaa Gammachiis magaalaa Qunnee keessatti qophaa'e kanarratti argamneetiin guyyaa har'aa sagantaa kana fakkaatu isin dabarsaa turre jechuudha. Daawwattoonni TV Hamiltan bakka hundaanu daawwachuu jirtanii sagantaa guyyaa har'aa asitti godhame kanatti akka bohaartan akka gammaddan abdii qabna. Mee dhumarratti ammoo kaniin isin affeeruu hojjetaa TV Hamiltan akka naannoo Harargeetti kaameraamaanii keenya hanga ammaa hojii taaneeti sagantaa isin biraan gaa turre. Mee guyyaa har'aa waan isa dhagame waan isinii dabarsu qaba maqaa keerraa maqaan kiyya Baarii Aliyyiiti
irra caalaa kaameraa duubaan dhaabbadha. Daawwattoonni yoo mafaan harkan malee fuulan hin beekani. Alhamdulillahi yogaa haala guyyaa har'aan tanaa kanatti zeetu guyyaan har'aan tanaa kun yoo xiqqaate yaadduun isaa irratti hojjechuudhaaf kan yaadni nu jalqabe toora ji'a afurii asii achirraa ilaa hanga har'aan tana ji'a ja'a guyyaa torbaa keessa jira. Ilaa hanga kana guyyaa takka osooniif gadi hin taa'in aanotaa fi gandoota kana hunda ganda gandatti hulatti itti seenuudhaan ummata keenya kakaasnee wanni sagantaa kana akka inni qophaa'u taasisuudhaaf akka inni milkaa'uuf ifaajjii hangana jaamee hangana hin jaamne takka akka TV Hamiltaniif hojjetee jira jechuudha. Mee akka hojjetaa Hamiltaniif tokkotti Turtii kana wajjiidhaan miira akkamii ani immoo gaafii akkina gaafatte dhugaa gaafii bareedaa gaafii ifaadhaas maaliif miira isaa kana akkamitti miirri kami kan joosan miiraan akkana jeekaan itti ibsuun qabu maaliif onnee fi caalaadha kan inni miidiyaa kana jaalatu waan ta'eef waan kana keessatti osoo afartiillee waan afartii waan takka hin jeen hojjettoonnummaan keenyaa akka waliigalaatti dadhabee osoo hin jeen halkan guyyaa osoo hin jeen lafa gaaraa fi tabba dhagaa gosa biraa hunda keessa yaanee asiin geenye akka waliigalaatti immoo namni kanarra gara dubbachuu barbaadu ummata keenya kan yeroo mala garaagaraa yaadu osoo nu keessummachiisanii silahu ambusa wa mbegu male wa mbena bitena kuma sakili fi dibba torbati kuma kana keessa wallahi wa billahi barbada keessafu war magaalaa kuma sakili fi dibba torbati Aanaa Gammachiis kana fayya zoni damba kana qubata bakke shawatu tagayyan sama assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh eddu sigala teefadha Obboleysa Keenya kamma sagantaa kana wajjin gaggeessu turre ati kaamera duuba dhaabbattee as dura dhaabbatteeti eddu sigala teefadha bahari Keenya inshallah sagantaa birootiin ammas Obboleeyyan istiidoo Finfinnee TV ka hargee walitti dachaana egaa sagantaan guyyaa har'a asirratti xumuramtee jirti sagantaa guyyaa har'aatti hayyuun beekama hayyuu seenaa Ustaaz Ahmadiin Jabal Ustaaz Raayyaa Fardaa Daareektarrii Miidiyaa Hamiltan Dr. Muhammad Saalii namoonni hedduun asitti argamanii jiran jechuudha. Egaa sagantaan akkanaa bakka birootti illee ni dhufa inshallah sagantaa biroo irratti wal agarru. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sinin jedha an Obboleysa Keenya Awwii Katiiri kaameraamaanii keenya Obboleysa Keenya Bahri Ali akkasuma Jaafar Amiin hojii ta'uudhaan sagantaa tan isin biraan gahaa turre galatoomaa isiniin jenna.